raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyooniin Dirree Shaggar torbaan guutuu guyyoodhaan galgalatti sa'aatii tokkorraa eegalee hamma sa'aatii tokkoof walakkaatti dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloo heerzii 15,415 irratti qophii dabarsuu amma jalqaba. raadiyoonii Dirree Shaggar. yaade biyya garaano sadabe yaade biyya abbatu do wataroro baase biyya abbatu do wataroro baase biyya garaano sadabe yaade biyya garaano sadabe yaade biyya abbatu do wataroro baase biyya abbatu do wataroro baase biyya kullum fatakiya dale kora danga galate dale kora danga galate dale kora danga galate Abbaatu imale jolle goota baay'ee dhalatee jolle hayyuu baay'ee dhalatee jolle hayyuu baay'ee dhalatee kormee maaloo kaata hoo ishi malli jolle kaata hoo ishi malli jolle kaata hoo ishi malli kormee maaloo tiikiin dandayu lammiin jolle tiikiin dandayu lammiin jolle tiikiin dandayu lammiin kormee maaloo dhiisusuufine gurbaa jolle hantu taatu sussukaa jolle hantu. Seenaa fi seexaa sagantaa kanaan gootota Oromoo yaadanna. Oromoo fi Oromiyaa wal barsiifna. Akkasumas saboota Impaayera Itoophiyaa keessa jiran ilaalchisee buleeyyii fi hayyoota irraa kan odeeffanne, kitaabota seenaa irraa kan dubbisne, akkasumas ragaa burqaalee qorannoo irraa arganne qindeessinee waltajjii irratti isiniif dhiyeessina. Seenaa fi seexaa. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo akkam jirtu? Qophii seenaaf seexaa torban darbeetiin qorannoo Dr. Gammachiis Buubaatiin gaggeeffame TV Mo'aa irratti bara 2018 dhiyaatee ture kan akkatti moototi Abisiiniyaa ilma namaa gurguraa turan ibsuurraa qindeessinee kutaa tokkoffaasaa isiniif dhiyeessinee turre. Qophii keenya har'aatiin kutaa lammaffaasaa qabannee dhiyaanneerra. Qophii har'aa kanaan nama gurguruun sirna Abisiiniyaa keessatti hagam umurii bara dheeraa akka qabu, faallaa kanaatiin sirna gadaatiin nama gurguruun yakka cimaa akka ta'ee fi keessumaa ilmaan Oromoo weerara akaakayyuun Minilik Hayilasillaasee fi Minilik mataasaa gaggeesseen biyya lafaa hundatti akka dabarfamee gurgurame Dr. Gammachiis ragaa seenaatiin deeggaranii nutti himu. Turtii gaarii qabaadha. Kormee maaloo buburraa hidhabadhu gombee eenyaan baashisitu kaagomee eenyaan baashisitu kaa. Bittaaf gurgurtaa namaa sirna gabrummaa from the days of Aksum, 4th century of the days of Gondar, slave trade was highly practiced. Kunun tumtuugaa bittaaf gurgurtaa mootota Abisiiniyaa kaabaa keessaa guuramee bara jaarraa arfaffaatii kaase kan irratti waa'ee ba'aa turedha. Kuni gaaga'ama guddaa bara dheeraa sirnaaf bu'uura aadaaf mootota Abisiiniyaa ta'ee kan jiraatedha. Jaarraa afurii kaasee almost jaarraa 16 bara 1100 oliif miidhaan akkasii ilmaan namootaarra ga'aa ture jechuudha. Mootummaan naannoo Gondar dhabame, mootummaan Hayilasillaasee Shawaatti yeroo guddachaa adeemu sirni nagada garbaa caalaa adeeme malee xiqqaataan adeemne. Namni Haaris jedhamu tokko bara 1940tti Shawaa yeroo dhaqee waan argee akkas jedheetu barreesse. The price of a slave was modified by His Majesty at pleasure. Hayilasillaasee conducted raids 2 or 3 times a year against the Oromo and Gurage people. Captives were often women and children. Ijoollee durbaatii fi yookiin immoo dubartootaaf ijoollee xixiqqoo turanidha. On triumphant homeward march after a campaign against the Oromo, yeroo weerara sana yookiin immoo duula sana yookiin immoo caccabsaa sana yeroo raawwatanii gara biyya isaaniitti fudhatanii galanidha. Haaris wrote that the road was lined for miles. Yeroo sana gaa dheerinni hiriiraa kiloomeetirii dheeraa miles jedha afaan Ingiliziitiin kiloomeetirii dheeraa hiriirsisadha. Hin dhaqaa Hayilasillaaseen hin waraanaa hin cabsaa itti duulaa qawwee qabaa meeshaa qabaa hin guuraa dubartootaaf ijoollee xixinnoo dargaggoota kana hin guura sababiinsa umuriin isaanii xixinnoo warra haaraa kana gatiin isaaniis gurguddaadha.
Dubartoonni immoo bifaanis miidhagummaadhaanis bittaaf gurgurtaa gabaa addunyaa irratti kan hamma dubartoota Oromoo ga'u hin jiru tureedha. Booddeettan dhufa seenaasaa. Isaaniin guureetudha. Hiriirseedha. Hiriirri isaanii hamma kiloomeetirii dheeraa mul'ataadha hamma iji arguu hin dandeenyetti. Guraageedhaaf Oromoo kana keessaa kibba kana keessaa guuree dhufeedha. Harris wrote that road was lined for miles with king's soldiers and their spoils. Nama Harris jedhamu bara 1840tti seenaan barreesse keessatti waan arge bara mootii Saahila Sillaaseen itti Shawaa bulchaa ture. Mootiin Saahila Sillaasee abbaa Miniliki mootiin Saahila Sillaasee bara itti Shawaa bulchaa ture sana keessatti attamittiin akka ilmaan Oromoo biyyoota kibbaa kana keessaa dhufanii cabsanii guuranii fuudhanii gurguraa turan seenaa sana irra ga'een dhaabbadhe. Itti fufna gaa. Dr. Makuriyaa Bulchaa immoo akka barreessanitti saboonni kibbaa karaa isaan itti miidhaman keessaa tokko amantii giddugaleessa bahaa ta'an Islaamummaa fi Kiristiyaanummaa waan hin qabneef turre. Bara sana amantiin kun lamaan amantiin Kiristiyaanaas haa ta'u amantiin Muslimaa bal'inaan amantii addunyaa irratti beekaman yookiin immoo giddugaleessa bahaa keessaa dhufanidha lamaanuu burqaan isaanii. Achi keessaa kan dhufan hin qabu. Kan Oromoo waaqeffataadha akka seenaa fi sirna Oromootti waaqeffata. Warri immoo iddoo kana jiran baay'een isaanii warri Abisiiniyaa irraa dhufan immoo kan isaan dhufan Coptic yookiin immoo Egyptian Christianity irraa kan dhufe asittis immoo dhufe kan bu'uureeffame Eastern Christian Traditionidha. Akkasumas immoo amantii warri Musliimaa immoo biyyoota Persiyaa fi biyyoota Arabaa biyyoota Tarkii keessaa bittaaf gurgurtaa kana keessatti warra hirmaataa turanidha. Egaa Islaam yoo fudhanne maal jedha Professor Makuriyaa Bulchaa seenaa inni barreesse irratti Islam forbids the enslavement of Muslims and the Fitah Nagast protected the Christians. Therefore, both the Muslims and Christians enslaved and sold the so-called heathens. Akka sirnaatti Muslimni Musliman gurguru, Muslimni Musliman bitu. Akka sirnaatti Kiristiyaanni Kiristiyaanan gurguru, Kiristiyaanni Kiristiyaanan bitu. Eeuree kan bitamee gurguramu. Bara sana amantii Muslimaas amantii Kiristiyaanaas kan hin qabne sirna aadaa mataa isaatiin kan waaqeffatu akka gadaatti kan bulu sirna waaqeffannaa keessa kan jiru Oromoodhaa fi warra Oromoo fakkaatan saboota kibbaati jechuudha. Kanaaf kana irratti miidhaa guddaan irraa ga'eedha. Eeyu kan kana lafa kaa'e Fitah Nagast yookiin immoo sirna moototaa sana keessa jira. Fitah Nagast protected both Christians and Muslims isaan bituuf gurguruu keessatti hirmaachuu danda'u. Bitamuuf gurguramuu keessatti garuu kan hirmaatu warra waaqa hin qabne jedhamee lafa kaa'amu. Warra waaqa uumaatti waaqeffatu. Uumamarra dhaabatee warra waaqatti sagadu. Isaanii jechuudha. Isaan keessaa baay'een isaanii the Gurage, Oromo, Sidama and the groups of the Nilo-Saharan people in the western and southwestern Abyssinia jedha. Eeyu kan kana lafa kaa'ee seenaa bara sana keessaa akkaataa Fitah Nagast barreeffamedha. Fitah Nagast akkamittiin akka barreeffame warri hin beekne presentation koo kutaa tokkoffaa isa torban darbee yookiin immoo yeroo darbee dhiyaate keessatti ilaaluu dandeessu jechuudha. Kanarraan kan ka'e egaa miidhaa guddaan kan inni saba keenya qaqqabuu danda'e. Namichi Rochet Harcourt jedhamu nama biyya Faransaay, a French envoy. Rochet de Harcourt kan jedhamu who visited Saahila Sillaasee mootii Saahila Sillaasee dhufee asitti daawwatee ilaalee ture Faransaay irraa. Maa jedha namni biyya Faransaay kun? The Royal Treasury was holding qabeenyi mootichaa was holding at least 30 million francs that the king did not know how to use it. Mootiin Saahila Sillaasee bara sana miliyeenarii ta'urra darbe qarshii miliyoona 30 ol saanduqa isaa keessatti dhangalaasee horii sana waan ittiin godhu hin beeku tureedha. Warqee miti, zayitii miti, albuuda miti, buna miti kan nagadame lakkoofsa hedduudhaaf guddaa kan qabu saba guddaa kan ta'e Oromoo, Guraagee, Sidaamaadhaaf saboota kibbaati. Sakana namichi French sun Rochet Harcourt lafa kaa'e hin dhangala'e horiin qabeenyi sun sanduuqa mootii keessa guutee irraa dhangala'e miliyoona 30 ol over 30 million francs. Baay'ee kan na dinqu dhuma irratti kan inni jedhudha. That the king did not know how to use. Maalitti akka maal akka godhu iyyuu hin beeku tureedha. Makiinaan hin bitamu, jeettiin hin bitamu, awurooppilaaniin hin bitamu yoo itti baay'ate meeshaa ittiin saboota kana cabsantu ittiin bitama ture jechuudha.
Sirna gadaa keessatti sirni bittaaf gurgurtaa garbaa dhoowwaa ta'uusaa Dr. Mukriyaa Bulchaa akkas ka'a. Oromoon immoo sirna isaa keessatti baay'ee kan na dinqu. Oromoon immoo sirna gadaa keessatti bittaaf gurgurtaa ilmoo namaa hin dhorka. Ha gabaabbatu, ha dheeratu, ha gurraacha'u, ha diimatu, ha furdatu, ha qallatu, qomoo kana keessaa, saba kana keessaa, gosa kana keessaa ha dhufu sirni bittaaf gurgurtaa ilmoo namaa sirna gadaa keessatti dhorkaadha. Sirna gadaatiif kabajan dur qaburra caalaa dachaa dabalee yeroon seenaa kana qoradhe. Both the social and religious ethos of Gada society rejected slavery. Selling human beings is a crime that disqualifies a person. Namni ilmoo namaa bitee gurguru hin balfama from participating in the Ya'a pilgrimage to the seat of their traditional religious leader, the Abbaa Muudaa. Yeroo mana Abbaa Muudaa dhaqan sirna Yaa'aa jedhamu yeroo Oromoon dhaqu namni garba bite yookiin immoo namni garba gurgure sirna kanarratti namni hirmaatee balfamaadha, dhoowwamaadha, dhorkamaadha. Akka sirnaatti excommunicated ta'a, hin ba'a. Hawaasa sana keessaa hin dhorkama jechuudha. Kun gadaa keessatti, amantaa keessattis haa ta'u, sirna amantaa Oromoo keessattis haa ta'u, sirna hawaasummaa social fiberii keessattis haa ta'u, lamaanuu keessatti nama bituuf gurguruun guutummaadhaa guutuutti dhorkaadha. Selling human being is a crime, wanjala, that disqualifies a person from a person participating in the Ya'a pilgrimage. Ya'a keessatti hirmaachuu hin danda'u yeroo mana Abbaa Muudaa dhaqan. Ilaalaagaa Muslimummaa, Kiristiyaanummaa, Gadaa kana keessatti gaa kan inni revolve godhaa ture. Oromoon sirna gadaa kana keessatti hin dhorka ture, hin balfa ture, hin balaaleffatas ture. Egaa akkuma amma Dr. Mukriyaa Bulchaa irraa ilaalletti amma immoo nama biyya Faransaayii tokko wanta inni jedhee akka nu ilaalluun barbaadan. Biyyi Faransaayii kuni maqaan isaa nama Rochette de Harcourt jedhamudha. Bara 1841tti barreesse. Akkas jedhee ture. Haile Selassie in 1841 in the royal treasury was holding at least 30 million francs that the king did not know what to do with. Waan ittiin godhuyyuu mootiin kan hin beekne Franki yookiin immoo qarshii miliyoona 30 ol saanduqa mootichaa Haile Selassie keessa guutee dhangala'ee turedha. Maddi dinagdee kana maal ture? Burqaan horiin kun kan inni ittiin dhufe maal keessaa dhufe? Jennee seenaa immoo yeroo dudduubatti qorannu bara sana Haile Selasseen burqaa dinagdee isaa yookiin immoo lafee dugdaa dinagdee Abisiiniyaa godhee kan inni fudhate bittaaf gurgurtaa ilmaan namootaati. Waggaatti si'a lama sadii loltoota isaa irraan gadee kibba Abisiiniyaatti asii gad dhangalaasuudhaan Oromoo, Guraagee, Sidaamaadhaa fi ummatoota kibbaa hedduu keessaa namoota qabuudhaan keessumaa immoo dubartootaaf ijoollee daa'imman qabuudhaan gabaa addunyaa irratti gadi baasee gurguruu ture. Kanarraan kan ba'e qarshii miliyoona 30 ol saanduqa mootii Haile Selassie keessatti guutee dhangala'ee ture. Sirni bittaaf gurgurtaa aadaa Abisiiniyaa keessaa fi kaaba baha Afrikaa keessatti burqaa dheeraadhaaf seenaa guddaa akka inni qabu kan agarsiisu dhagaa kun. Sirna gadaa keessatti sirni bittaaf gurgurtaa garbaa dhoowwaa ta'uusaa Dr. Professor Mukriyaa Bulchaa biyya Sweden irraa barreeffama isaanii keessatti guddisanii kaa'aniiru. Akkas jedhan. Both social and religious ethos of Gada society rejected slavery. Selling human being is a crime that disqualifies a person from participating in the Ya'a pilgrimage to the seat of their traditional religious leader, Abbaa Muudaa. Abbaan Muudaa lafatti abbaan Gadaa, abbaan Duulaa, abbaan Seeraa, abbaan Bokkuu warri kaan iddoo itti isaan muudamanidha Abbaan Muudaa. Achitti yeroo yaa'u Oromoonii yaa'aa jedhama achitti dhangala'a Oromoon lakkoofsa guddaadhaan. Namni sirna yookiin immoo sirna balfamaadhaaf xuraa'aa isa ta'e sirna bittaaf gurgurtaa garbaa keessatti hirmaatu achi keessa akka hin galleef seeraan dhoowwaadha. Oromoon yaa'aa sana keessatti nama akkasii yoo arge balfamaa jibbamaa waan ta'eef gadi baaseetu gata jechuudha. Aadaa Oromoo keessatti sirni bittaaf gurgurtaa balfamaadha. Dur kabajaaf jaalala ani sirna gadaatiif qabu barreeffama Profeesar Mukriyaa Bulchaa arguu kootti irraan kan ka'e dachaa dhibbanaa dabale. Kun kabaja ilmoo namaatiif sirnaaf seenaan aadaan duudhaan Oromoo qabu kan agarsiisudha. Hanga jaarraa 19ffaatti naannoo biyya Oromoo keessatti sirni garba qabaachuu yookiin hojjechiifachuu Oromoo gidduu akka hin turre seenaan hin dubbata. Hin qabu ture.
Yoo hojjete ofii hojjeta, yoo tikfate ofii tikfata, ijoollee isaa hojiitti guddifata, sirna gadaatiin waggaa 8 gargar hiree hojiitti guddifata, aadaatti guddifata, loltummaatti, hooggantummaatti, gorsummaatti, jaarsummaatti guddifata adeema malee sirna bittaaf gurgurtaa akka hin qabne seenaan hin dubbata. Jaarraa kana keessayyuu garba qabaachuu lixa Oromiyaa keessatti qofa akka ta'e Marjorie Perham bara 1930 barreesseera. Barreeffamatti mul'ifteetti. Marjorie Perham maal jetti? The Boran Oromo on the Kenyan frontier were not slave owners. In Harar province as a whole, the Oromo population were not slave owners. Baay'ee kan nama dinqu Boorana keessatti garba qabaachuuniif garba ergachuun hin jiru. Harar keessatti illee garba qabaachuu fi Harargee keessatti garba ergachuun hin turre. Marjorie Perham bara 1930tti kan isheen kan barreeffatte. Oromoo Keeniyaa keessa jirus Oromoon Oromiyaa keessa jirus isa kanatti hin hirmaatu turedha. Garuu lixa Oromiyaa keessatti akka inni jiru immoo hin dubbata. Namni Da Silva jedhamu yeroo barreessu the Oromo of Central, Eastern and South Eastern Oromo land did not keep slaves jechuudhaan lafa kaa'a. Eewusaan Oromoon warri giddugaleessa naannoo Shawaa kana, Arsii kana, Walloos dabalate the South Eastern and the South Eastern Oromo did not keep slaves jedha. Egaa Marjorie Perham lafa nuu keessatti seenaan Oromoo jaarraa 19tti lafa nuu kaa'eera. Namni Da Silva jedhamus immoo kana lafa kaa'eera. Maal jedhu? Sirna Oromoo keessatti, biyya Oromoo keessatti garba bulchuuf gurguruun hin jiru. Cunqursuun hin jiru jechuudha. Sirna gadaa keessatti ilmoon namaa xiqqoo hamma jaarsa dulloomaatti kabaja qaba. Waggaa 8 hirmate. Dhalachuurraa ka'ee hamma du'aatti iddoo qaba, gita qaba, barcuma qaba, iddoo qaba, ga'ee qaba, hirmaannaa qaba. Akka kanaan malee wal caaleenni tokko guddatee xiqqaatee kan keessatti hirmaatu miti. Sirna bareedaa, gabbataadhaa fi aadaa jabaadha jechuudha. Sirni gadaa dadhabeegaa sirni mootii yookiin immoo moonaarkiin iddoo adda addaatti yeroo inni gurguddachuutti ka'e keessumaa sirna bittaaf gurgurtaa garbaa mootota Oromoo naannoo Gibee keessatti babal'achuu eegaleega. Kun egaa naannoo Gibee irraan gadee Gibee kana keessatti gara lixa Oromiyaa kana keessatti mul'achuutti ka'e. Gadaan sirna adda addaatiin dadhabaa dhufeera. Influensiin yookiin immoo dhiibbaan Abisiiniyaa bal'ataa, aadaan bal'ataa dhufeera. Siyaasni isaa, sirni isaa, ilaalchi isaa, nagadni isaa, ikoonomiksiin isaa bal'achaa dhufeera. Amma gaa waliin makoon dhadhalachuutti iddoo tokko tokkotti sirna gadaa caalaa sirna mootii yookiin immoo sirna abbaa lafaa, sirna abbaa qoroo wanta akkasii yeroo biqilaa adeemutti gaa inni bittaaf gurgurtaan garbaa naannoo Gibee kana keessatti. Sirni kun mootota Gibee keessaayyuu kan akka Abbaa Jifaar biratti akka malee babal'achuuf guddachuusaa eega Minilik daarii Abisiiniyaa naannoo Oromootti babal'ise bara 1886 mootota Gibee qabatee booddee turedha. Egaa akkuma beektan mootota Abisiiniyaa hundumaa keessaa naannoo Oromiyaatti asii gadi cabsuudhaan Abisiiniyaa bal'isuudhaan naannoo Kibbaa kana hundumaa Abisiiniyaatti maxxansuu weerara sana bara 1886 mooticha Minilikiin erga seenaan jalqabee booddee dhagaa. Mootota Gibee kana keessatti wanti babal'aan akkasii kan inni dhalachuutti ka'e. Isa kana ilaallagaa bara 1886tti inni kun ta'e. Bara bulchiinsa Minilik keessa gaa Oromoonni baay'een qeesaaniirraa gurgurtaan guutummaa biyya lafaatti faca'an. Yoomirrayyuu caala bara Zaraa Yaaqoob fitaa nagasta Oromiyaatti gale biyya Itoophiyaatti galee kaase. Bara Sarsa Dinqilii kaasee hamma Saala Sillaaseetti dhufee babal'achaa weeraraa guuraa gurguruun hajiraatuyyuu malee amma gaa bara 1886tti nama weeraranii guuranii gurguruurraa biyyichuma qabatanii guuranii gurguruutti gale. Akka bara Minilik ilmoon namaa akka inni hin gurguramne seenaan hin dubbata. Addunyaatti faca'eega. Addunyaatti guurame Oromoon hedduun kuma dhibbootaan kuma hedduudhaan lakkaa'amutu faca'e. Hamma Indiyaa keessatti gurgurame. Hamma Pershiyaa, Iraan keessatti gurgurame. Waahu yaa shimalako waahu yaa shimalako koomee yaa shimalako koomee. Egaa dhaggeeffattoota keenya kabajamoo sagantaa keenya har'aarraa akka waa hedduu hubattan abdii qabna. Kan har'aa kanumaan xumurra. Torban dhufu sagantaa biraan hanga walitti deebinutti lafa nagaa tura. Koomee yaa shimalako koomee. Ana sanyii waaboo.
ana sanyii taate ana sanyii elemoo ana sanyii maammoo sanyii Hussein Buune kan baqatee hin beekne ana sanyii Leencaa akkamiin Leencaa sanyii Hussein Buune kan baqatee hin beekne ana sanyii Leencaa akkamiin Leencaa ana sanyii Waaqoo ana sanyii taate ana sanyii elemoo ana sanyii maammoo sanyii Hussein Buune kan baqatee hin beekne ana sanyii Leencaa akkamiin Leencaa sanyii Hussein Buune kan baqatee hin beekne ana sanyii Leencaa akkamiin Leencaa. Yaade biyya garaanu sadabe yaade biyya abbaatu nu wataaroo baase. raadiyoonii dirree shaggar raadiyoonii dirree shaggar raadiyoonii dirree shaggar